Hundumti keessan akkam jirtu? Torbees dhufee har'a isinitti hin deebi'e. Waaqayyo maqaan isaa eebbifamu. Kan waggaa kanaaf barreeffame immoo kan 2022 2023 dabarsu isiniin nageessisa. Akkas jedha. Mukti gaaratti margee qilleensee bubbisa. Akkan si yaadee dhufeef mormattan sin dubbisa. Garuu naaf hin mijannee naanqata waan maratu as dhaabbadheen sin dubbisa. Ashamaa akkam jirtu? Amala godhadhee miti kanan dhufu amma jaalaluma keessantu natti mi'a akka damma. Keessi koos toleen jedhu didee asitti na harkisa. Amman sin jaalladhu dubbachuun na rakkisa. Ijumaan sin daawwadhee yoon buleeyyuu agabu keessi koo hin boqota waan barbaadu hin qabu. Walaloo koo barreessee siniif walaluu nawwaa malee taa'ee gungumee lakkaa'een faarsu qaawwaa. Arrabni koo dhidhiittatee uumaa isaatiif shubbisa. Dursa nagaa fudhaa gad jedheen sin dubbisa. Nagaa keessanii sabaa, nagaa keessanii lammii, hanga nagaa keessanii natti mi'aawu dammii. Yoo sin nagaa taatan nagaa isa hin booromne, kan yeroon itti darbee ajaa'ee na loofne. Kan raasee hin buufne jijjiiramuun mootii, yoo sin nagaa taatan anis nagaa kooti. Alaaf manni nagaadhaa godaati amma gubbaa, jaarsaaf jaartiin nagumaa inni dhiiraaf isheen durbaa. Guddaaf xinnaan jedhu wallaalaa yookiin hayyuu kan nagaa ta'e qofti yoo ililche wayyuu. Gaafa xiqqaaf guddaan jedhu nagaa galata waaqayyoo keessa kootu boqota nagaan miti waallaayyoo. Eenyu nagaa barbaadee dhaaba gabaatiin argu akka biqila garbuus ganna faca'een margu. Nagaa jechuun Kiristoosii isa waan hundumaa caalu qabeenyi biiftuu jalaa hoomtuu isa madaalu. Nagaan warshaati oomishamee tasa fe'ameen dhufuu kanaaf gadi jedhee nagaa gaafadheen quufuu. Nagaatu hunda dursa inni kaan boodaan dhufa nagaa koo sin gaafadheen walaloo kootti fufa. Ashamaa nagaa jirtu yaa warra jaarsaaf ijoollee uumaaf galata kennaa callisuun natti hin tolle. Wallaalaa yookiin beekaa dhiira yookiin shamarree xinnaaf guddaan hunduu baga jaawwala garre. Warri gara fuulduraa jettanis gara moggaa xinnaaf guddaan martuu baga geessan ayyaana hoggaa. Har'a geenyen seenee har'a geenyen seenee har'a geenye maleessaa gaafa deebinee nyaannu rakkoof eelaa kaleessaa. Hunda tooratti galchee nuuf laate burqaan gogne Kiristoos nagaan keenya abbaan keenya nurraan duune. Baga har'a geessanii guyyaan har'aas bariitee baga ooltee of kaltee guyyaa kana argitee. Baga ija guuttanii toora dhiyyaa teessanii bara haarawaa kanas baga nagaan geessanii. Karaa isaa baraaramnee badiisa nama nyaatu harki isaa nu dadhabee qabee hamaaf nu laatu. Akka jiraan nu godhee rakkoo hundumaa tarsee onaa jireenya keenyaa karaa hundaa magarsee. Gaafa rakkoon bubbisee miilla nu raasu qabee gaafa hundumtuu hixatee muka qabataa dhabee. Gaafa beekaan wawwaatee wallaalaanis gaggabu gaafa hundumtuu deemee tabba ba'uu dadhabu. Gaafa gamaa iyyanii mukti qabataa cabu gaafa inni gamaas muka qabatu dhabu. Har'a geenya hin fakkaatu har'a geenyee darbinee ni argina utuu hin jedhin guyyaa kana argine. Utuma du'a keessaniif qotanii boolla waalchaa warra irra geessanii waaqaaf galata galchaa. Namni arraba qabu guddaa isaa ta'u xinnaa ililleen shaa godhaa maal gabaabaan eebinna. Guyyaan dhiitee bariituu taatus gammachuuf gaddaa utuu waaqayyoon qabdu isa kamiin fuula baddaa. Kolfitee buburraaqxee diinarraa mataan jirtu akka karoora dinaaf dhugaana yoonan jirtu. Silaa sammuu gallakkistee maraatuu taatee fiigda barii lafaa ijaartee ifa guyyaatiin diigda. Uumaan keessi of kolchee si kaa'e kunoo torree gargaarsa waaqa keetii ofirratti nagarre. Tarii dandeettii keetiin of gootus nama guutuu diinni kiyyoosiif keenyaan boolla ati itti duutu. Waaqni kee si hambisuuf teessoo isaarraa ka'ee maree hojii diina kee rukutee waliin dha'ee. Du'a balbala ga'ee qabeessirraa qolatee du'arraa si of kolchee namarraa si godhatee. Yaadadhu obboleessa koo itti yaade obboleettii galaana guddaa gogsee sin dabarsine obomboleettii. Yaadadhaa abboota koo yaadadhaa warra harmootaa utuu beekumsa ta'e dhugaa silaa maal goota. Har'a ga'uun kun nutti fakkaatu laayyoo karaa kee har'a geenye galata kee waaqayyoo. Silaa jecha hin qabnu kan olmaa kee mul'isu amma danda'uun si leellisa galata kee hin hir'isu.
Aangoo waaqayyummaa keetiin hundumaa gadi qabdee miilla keenya ol fuutee mataa gubbaa dhaabdee eelaan nutti baay'atee fakkaattus daandiin cufaa keenya humni hunda caaluu ol waaqarraa dhufa. Wanta keessa darbitee dukkanicha ulfaataa mee yaadadhuutti yaadi waan darbamuun fakkaata. Utuu baranaan ba'uu warra du'aarra duuti tarkaanfattee naman taatu kiyyoo keenya keessa buuti. Lammaffaa ol hin jettu waa'ee ishee badduun baasa utuma siin jedhanii jiraatte maal abbaasa. Jabaa qabdaan maleessa jabaattee miti yaa turu sichi kakuu jireenyaa malee kakuun badiisaa hin jiru. Ofumaa tabba dhibuu fedhan amaran dachee bashannanii jiraadhu maaltu keessa si galchee. Dhiibanii galma keetti si butuu oduu diinaan naga'in ni jiraatta malee hin duutu. Ofiisaatti amanee erga karaa si buuse maaliif naatee bibirratta leenci ofiisaatti amanee erga karaa si buuse maaliif naatee bibirratta leenci yaade waraabessi yoo yuuse. Sin dadhabu erga jedhee abbaan kenne waaqarraa jecha namaa seeteere maal barbaadde kanarra. Yoo addunyaan gammadee caba keetiif ililche waaqayyoo dinqii godha dhagaarra dhaabee biqilche. Barri darbe akkanaa inni dhuftumoo akkasii jedhee yoo gungume iyyuu inni gamaaf gamasii. Wanti nyaatamu hin jiru duunee taaneerra biyyee jedhee inni beekaaf wallaalaa mataa qabatee yoo iyye. Jabaa wajjin kan deemtu haala hundumaa mootaa biyyi iyyeef hin iyyin aboo ati maal goota. Mukti daraareef hin deemnu daraaraan gogee harcaa gargaarsi keenya gubbaadha samiitu nuuf tarsaa. Kattaan gogee jedhamus gogummaa isaa dagatee taliila nuuf burqisiisa yoo waaqayyo dubbate. Malee akka warra biyya lafaa takka jaarree takka hin diignu waan ijaan argamu qabuuf harka farsaa hin fiignu. Bara jiraatamu jiraannee bara hin jiraatames jiraannaa bara waan nyaatamu dhibees garaa guuttannee nyaanna. Naasuun biyya lafaarraa yoo rifeensa jiru dhugaa kiyya dubbachuuf qe'ee keenya hin jiru. Kolfanii bashannanuu keenya ijoolleen abdii ibidda keessa deemtus qabbana guddaa qabdi. Angafa du'a moo'ee arfii rakkinaa cabsee isa waan hundumaa dhandhamee jireenya nuuf labse. Yesuusii wajjin kaanee angafa dacheef samii wanti nuti sodaannee bibirrannuuf sakame. Utuu abbaan ilma isaa harka qabatee kaatu yoo barbaade ol fuudhee gatiittiitti baatu yoo dheebote obaasee yoo beelee nyaachisu ba'aa isaa hunda harkisee utuu inni of baachisu ilma maaltu rakkise maali wanti yaachisu. Nuti jabaatti hirkannee darbinee daandii rakkoo bubbeen ka'ee bubbisees hin qabnu sodaa tokko. Qilleensa laallee miti akkaataan jiruu keenya jabaa qabannee kaane bakka yaadamee keenya. Egaa akka hawwii koof hin goolabu walalee yeroo kootu nan ga'u akka hin godhu wallaalee mee asirraa utuu hin bu'iin sin eebbisu akka jaarsaa ameen jettanii yoo fudhattan yaa saba koo sin aarsa. Ol seentan gaarii malee hamaa harkaan hin qabinaa waan barbaaddan argadhaa waan hawwitan hin dhabinaa. Manni keessan nagaa ta'uu taa'aa ka'a milkaa'aa wanta gaarii dhagaa oduu gaarii dhagaa. Jiruun keessan lalisee adagaa akka harbu dinni keessan gadhumee koomee keessan haa darbu. Ameessi keessan lakkuu maseenni keessan haa dhalu eebbisin dura deemee karaa dhibbaan haa galu. Gaariif gaarummaan ol waamee gola keessan haa seenu diinni hojii keessanii jiraatti haa maseenu. Baradhaa nama ta'aa bakka hiriyyaa ga'a bakka hiriyyaa ga'a beekaa nuuf ta'a hayyuu kan dhukkube haa fayyu. Hojjedhaa hunda dursaa mul'adhaa hundaaf ifa karaa hundaa milkaa'aa uffadhaa simboo ifa. Booda deemuun keessanii raawwateera ga'uu kan du'a kee kadhatu ofiisaati yaadu. Isa kaleessaa caalaa addunyaan si hawaamu du'ii kee bakkal isa kaleessaa caalaa addunyaan si hawaamu dukkanni kee bakkalchatee ifni diina kee haadhaamu. Iji kee arraa boruu seenaa jijjiiramaa arguu onaa jireenya keetii dachaa naam argu. Ammayyuu tarkaanfadhu jiradhu jakaayyoo ammayyuu tarkaanfadhu ciradhu ija kaayyoo nama guddaa ta'ii si haa milkeessu waaqayyoo. Jedhee garaa guutuu sin eebbiseen sharafuu akka haphee qabatee maxxanee sinitti haafu. Umuriin kiyya raagee yoo hin taane iyyuu jaarsa onneerraan sin eebbiseen garaa diina koo aarsa. Waan na dhaggeeffataniif galatoomaa.